Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa hordoftootaa fi daawwattoota Faaximaa Tuub jira jirtu. Jira wallaahi galata Rabbii alhamdulillah. Akka shukuruu bakka jirutti Rabbii haa gahu alhamdulillah rabbil aalamiin jira jirtu isin yoo qabbanarraa jajjabaadha. Warreen Suut Arabiyaa Yaman kana keessa jiraatu giseen amma qabbana. Kam qabbanarraa jajjabaan asumaan isin jaa. Maal qabattee dhuftee naan jechuun keessaniin oolu akkuma akkatti jirtan kanatti amma harkiyya kana dhiinii dhaabbatee jira jechuudha. Maaliif xabaan mataan na dhukkuba yeroo mataan na dhukkube kana dalagaa isa takka jechuudha. Gisee mataan nama dhukkubee nama dhiisuu dide jechuudha. Akkam goota? Asii deeti harka kana bakka tana akkuma amma akka dhiinii na dhaabbate kanatti ta itti aantuu tafee takka hafe isaanii ammas bakka taraa kana isinidha jechuudha. Isinidha jechuudha bakka tana amma namoonni bira hin jiru haa kophaatiyya. Subhaanallah, yooniin bakka malee if dhaye asumaanuu daawwadhaan akkamii jaa. Dhiinni dhaabbatu irraa eeggatti akka dhiigatti diimata. Akkatti hidda dhiigaa baafadhee jechuun garuu xiqqoo ni diimataa hin mul'atu. Hidda baafadhee garuu inni ammoo beekumsa malee hin ta'u, hiddi isaa hiddi dhiiga namaa keessaa hedduudha. Tokko qofaa miti. Hiddi dhiiga namaa hedduu, tokko qofaa miti, garuu kan ati keessaa dhoottu tokkicha. Alhamdulillah, rabbiin dawaa naa godhu. Alaa kulli haal waan hunda caalaa dawaa caalaa. Rabbiin dawaa naaf haa godhu. Asumaanuu du'aa'ii naa godhaa, rabbi sirraa dhiisuu jaati. Yookaan takka takka akka namoonni anassi dhukkuba. Namni hin beekne hin jiru waan tana. Maalii sumaanuu wanni tun maalime kenan godhuu deemuu maalii ammas hoo jette hin baafadha. Garuu tun hin jirtu.